أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. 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 ቁርአን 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 ድንበር የማይገታው የማይሽረው ዘመን፣ የዛሬው ተግባሬ ለነገው ስንቄ፣ ቁርአንን ልቅራ በተጅዊድ አጥብቄ። ስልቱ የተለየ፣ ቃላቱ ማራኪ፣ ቁርአን ቁርአን ፍጹም የሌለበት ሰብአዊ ንክኪ፣ ቁርአን ቁርአን ታሪክ፣ ስነ ጽሑፍ፣ ሳይንስ በሙሉ ቁርአን ቁርአን ምንጩ ቁርአን ነው። بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hawaasa Muslimaa magaalaa Shaashamaniitii fi naannawa magaalaa Shaashamaniitti argamtan hundumaa fi akkasumas nama wiirtuu hifzii Qur'aanaa Markazul Na'iimitti barsiifachuu itti barachuun isin aanjayu hundaafu, Markazni hifzii Qur'aanaa Markazul Na'iim litahfiizi al-Qur'aan al-Kariim kan magaalaa Shaashamannee kutaa magaalaa Allachee aanaa Awaashootti argamuu fi kan waggoota 10 ol hifzii Qur'aanaatii fi Qur'aana ijaan barsiisuu irratti hawaasa Muslimaa tajaajilaa ture, kan bara amma keessa jirru kana jechuun Ramadaana dabre bulii 19tti istaadiyamii magaalaa Shaashamanneetti barattoota 133 eebbisiisee ture, ammas marsaa shanaffaa hifzii fi ijaan qaraasisuu illee jalqabee jira. Kanaafuu namni Rabbi isinii aanjessee itti barachuu dandeettan akka dhuftanii itti barattan dhaamsa isinii dabarsina. Akkasumas akka bara kanaatitti duf'aa shanaffaa bara kanaa marsaa amma jalqabaa jirru kana wanni adda isa taasisu, barattoonni ijoolleen ijaan duraan qara'an guyyaa walakkatti illee ka qara'antu jira. Ka haga sa'a 10 qofa qara'antu ture, bahanii galanii deebi'aa turanii. Amma ammoo bara kana wanni adda isa taasisu yoo jiraate, guutumaan guututti ganama nyaata ofii qabatanii dhufanii sa'a 2rraa haga sa'aatii 11f walakkaa ka as turan, keessattuu ijoolleen magaalaa salaatallee as keessa salaatanii tartiiba hundaa barnoota gosa barnootaa silaanii argatan jedhame hunda waan diinii wal qabatu as keessatti mustawaa isaaniitiin kan baratan ta'a. Kanaafuu bara kanatti baay'inni barattootaa osoo hin taane xiyyeeffannaan keenya qulqullinna barnootaa irratti waan xiyyeeffanneef, duf'aa shanaffaa bara kanaa wanni adda isa taasisu isa kana. Qur'aanni Rabbii waan baratamuu qabu barnoota kamiyyuu olitti. Qur'aanni Rabbii barnoota hin baratama jedhamee addunyaa kanarra jiru kamiinuu walitti hin dhufu. Qur'aanni Rabbii harfiin takkattii yoo qara'an sawaabni isii guddaadha. Barnoonni biraa ka baratanii adada harfii barataniitiin sawaabni isaa harfii adada harfiitiin namaa bahu Qur'aana Rabbii malee hin jiru kan namaa kafalamu. Kanaafuu Qur'aanni Rabbii waan addaati. Qur'aana Rabbii baradhaa isinin jenna. Kaayoon guddaan Markazu Na'iim alaa mana hawaasa Islaamaa Qur'aanaan ijaaruudha. Dhaloota Qur'aana Rabbiitii fi guddinna Rabbii qabatee, guddina Rabbiitiin ijaaramee, guddina Qur'aanaatiin ijaaramee maatii Qur'aanaa ta'e oomishuudha. Kanaafuu koottaa Markazu Na'iimitti galmeeffadhaa isinin jenna. Akkasuma Qur'aanni Rabbii waayyoo isa baratan barakaan mana namaa mara seentu, waan jireenyi namaa ittiin sirraahu. Waa'ee Qur'aanaa ibsuuf yeroon naan gahu. لحرف من كتاب الله خير من الدنيا وما فيها يقينا، كلام الله للأرواح نور يزيل ظلام هم بات فينا، فدع عنك الخلائق دع عذاهم وكن بالله حقا مستعينا، ولا تك قاسيا كن ذا طباع مع الإخوان تنشر منك لينا، هي الدنيا ستفنى ذات يوم ستفرح ساعة وتحزن حينا، وكأس الموت حلو عند عبد يتوق لقاء رب العالمين، فأقبل على القرآن حفظا وتلاوة واجعله نورا في الفؤاد مبينا، فمن عاش بالقرآن يحيا سعيدا ويلقى في جنان الخلد فوزا أمينا، ومن جعله الله أهله وخاصته فما له في الدارين إلا رفعة وتمكينا، يكرمه الرحمن في كل موطن ويجعل له ذكرا جميلا وتأمينا، يقال له اقرأ وارق في درجاته. ورتل كما كنت في الدنيا مرتلا وتحسينا، فطوبى لمن بالقرآن عاش معلما ونال به في الخلد فضلا وتكريما. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Eeyyeen, maarree akkuma beekamu namoota maatii Qur'aanaa ta'uu barbaadan hundaaf markazni Qur'aana Rabbii sirnaan itti baratan Markazu Na'iim marsaa shanaffaa galmee eegalee jira. Koottaa galmaaya. Markazu Na'iim litahfiidhi al-Qur'aan al-Kariim. Kaayyoon Markazu Na'iim hawaasa Muslimaa hunda maatii Qur'aanaa taasisuudha. Dhaloota guddina Rabbii fi kalaama isaa hujiin mirkaneessu ijaaruudha. Alaa mana keessan Qur'aanaan ijaaruudha. Eeyyeen, kanaafuu koottaa Markazu Na'iimitti baradhaa, ilmaan keessanis barsiifadhaa. Markazu Na'iim litahfiidhi al-Qur'aan al-Kariim. Markazu Na'iim litahfiidhi al-Qur'aan al-Kariim. መላው በሻሸመኔና በአቅራቢያ ለምትገኙት ነዋሪዎች በሙሉ መርከዛችን መርከዙ ነዒም ሊታፊዝ አልቁርአን አልከሪም 133 ሀፊዞችን በሻሸመኔ ስታዲየም ማስመረቁን ይታወሳል። አሁንም ለአምስተኛው ዙር በአማረና በልዩ ሁኔታ ለማስቀረት የሚያስፈልገውን ዝግጅት ሁሉ አጠናቆ እናንተን መጠበቅ ላይ ይገኛል። ቁርአንን በተጅዊድና በአማረ ሁኔታ ለመቅራት ለምትፈልጉት ወጣቶችና ልጆቻችሁን ለማስቀረት ለምትፈልጉት ወላጆች በሙሉ ፍላጎታችሁን ወይንም ምርጫችሁ መርከዙ ነዒም ይሁን። ወሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። Kanaafuu koottaa Markazu Na'iimitti baradhaa, ilmaan keessanis barsiifadhaa. حروف تفخم دائما warri jennuun qubeelee yeroo hunda furdatan حروف استعلاء torban المجموعة في خص ضغط قض warra jennuun. ቁርአን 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 ድንበር የማይገታው የማይሽረው ዘመን የዛሬው ተግባሬ ለነገው ስንቄ ቁርአንን ልቅራ በተጅዊድ አጥብቄ። ስልቱ የተለየ ቃላቱ ማራኪ ቁርአን ቁርአን ፍጹም የሌለበት ሰብአዊ ንክኪ ቁርአን ቁርአን ታሪክ ስነ ጽሑፍ ሳይንስ በሙሉ ቁርአን ቁርአን ምንጩ ቁርአን ነው ስልጣኔ ሁሉ። ጨፈረና ቀረቀረ። ቁርአን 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 ድንበር የማይገታው የማይሽረው ዘመን የዛሬው ተግባሬ ለነገው ስንቄ ቁርአንን ልቅራ። ترقق الهمزة لأنها من الحروف المستفلة. ترقق الهمزة لأنها من الحروف المستفلة. عو ترقق العين لأنها من الحروف المستفلة. ترقق العين لأنها من الحروف المستفلة. عو ترقق الواو المدية لأنها من الحروف المستفلة. ترقق الواو المدية لأنها من الحروف المستفلة. ذو ذو ترقق الذال لأنها من الحروف المستفلة. ترقق الذال لأنها من الحروف المستفلة. والشاهد والشاهد. كل حروف الاستفال رققي والألف اتبعها لحرف سابق. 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 وان فردنا في إنا يوها كان دبني وان إتمام حركاتها حركة لي انفتاح انكسار انضمام دبنة جتشا يوجنة أفان كنا حركة فتحة الرتي لكيبنا مقابل بارك الله فيكم. كنافو وان انفتاح كان دبنا كن سيرة يوكين قاعدة إتمام الحركات سيرة قوتين سحركة لي جدما كنافو جنة انفتاح كان سيران بنا جتشا بنا من سأفاني. أعوذ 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 أ أ أ يفتح الفم عند النطق بالهمزة المفتوحة بشكل طبيعي. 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 لأن الفتحة لا تتم إلا بفتح الفم. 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 والشاهد والشاهد. وذو انخفاض بانخفاض للفم يتم والمفتوح بالفتح افهمي. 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 عو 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 عو. تضم الشفتان عند النطق بالعين المضمومة. تضم الشفتان عند النطق بالعين المضمومة. ذو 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 ذو. تضم الشفتان عند النطق بالذال المضمومة. تضم الشفتان عند النطق بالذال المضمومة. لأن الضمة لا تتم إلا بضم الشفتين ضما. لأن الضمة لا تتم إلا بضم الشفتين ضما. والشاهد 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 والشاهد. لأن الضمة لأن الضمة لا تتم إلا بضم الشفتين ضما. إلا بضم الشفتين ضما. والشاهد والشاهد. وكل مضموم فلن يتم إلا بضم الشفتين ضما. وكل مضموم فلن يتم إلا بضم الشفتين ضما. ቁርአን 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 ድንበር የማይገታው የማይሽረው ዘመን ለዛሬው ተግባሬ ለነገው ስንቄ ቁርአንን ልቅራ በተጅዊድ አጥብቄ። ስልቱ የተለየ ቃላቱ ማራኪ ቁርአን ቁርአን ፍጹም የሌለበት ሰብአዊ ንክኪ ቁርአን ቁርአን ታሪክ ስነ ጽሑፍ ሳይንስ በሙሉ ቁርአን ቁርአን ምንጩ ቁርአን ነው ስልጣኔ ሁሉ። ቁርአን።